Kiu jechuun ammaka. Roobeen Adaamaa fakkaachuun ammaka. Adaamaan immoo Finfinneetti jijjiiramuun ammakaa isiniin jedha. Kabajamtoota hordoftoota kiyyaa akkam jirtu nagaa keessanii an baay'ee nagaa kooti galata waaqaa ta'u baga jiraattan baga har'a geessan isiniin jedha. Egaa har'aa jechuudha. Kuna suuraa akkuma argitanii hawwiin jechuudha ulfooftee jirti. Sa'iid lij jedhanii irratti barreessaniiru. Mucaa Sa'idoo jedhanii irratti barreessanii jiru jechuudha. Bagattiin si ga'e jenna ka. Bagattiin si ga'e Sa'idoo. Bagattiin si ga'e baga mucaa argattee. Tokko tokkoon isaanii irratti mucaa godhattee ta'ee fiiganii deeman natti fakkaata. Ayyuun illee tu mucaa sii godhatteetti ta'e bareedduu akkashii. Ani siin gammada. Hordoftoota kiyya Sa'idoon egaa mucaa argachuufidha jechuudha. Kunoo hawwiin mucaa garatti baattee jirti. Osoo dubbannu viidiyoo Sa'idoo dheengaddaa hundi keessan ilaaltaniittu miti gaafa darbillee kan maqaa ishee intaloon tokko biyya Arabaarraa dhuftee Sa'idoon eerpoortiidhaa dhaqee fide isheenillee Sa'idoo sitti heerumuufan dhufee jettee akkuma inni itti qoostetee isheen siireesii haasofte ta'ee garuu hin beeku. Sa'idoon qoosee isheen immoo siireesii haasofte. Too dubbannu Sa'idoon too shamarran biyya Arabaa fuudhee maal ta'a? Maali beektu? Shamarran biyya Arabaa miidhamtoota waan ta'aniif ufanii qabeenyuma keessa zaffa'anii taa'an maal rakkoo qaba? Ana akka kootti nan gammadaaf. Qabeenya keessa ufanii zacca'anii taa'anii bakka gabbiinaa kana taa'anii Sa'idoon makiinaallee konkolaataallee qabaa manallee Sa'idoon habtaamiidha waan ta'eef baalhaattii waan ta'eef shamarruma biyya Arabaa kana lamaan tokko sadan tokko silaa eeyyamamaadha waan ta'eef fuudheema kaa'eema jiraachise maal rakkoo qaba? Ka abbaan fedhe kunuu karaarraa ufteessaas uftee akkanumatti uftee kunuu keessa basha'aa jirti maal rakkoo qaba shamarran biyya Arabaa kun yoo Sa'idootti heerumtan? Isin amma maaliif Sa'idoo kanatti hin heerumne uftanii giggim jettanii dirriqqatanii akkuma warra kaanii qabeenya irraa fudhatee deemni kaan mana bichisiifatee ani kaan kunoo toon nama iitoon hojjetiin fataa'ee wajjiniin jiraachaa jira. Anamma mucayyoon sun too dhugaa godheen jedha amma jala deemee too dhugaa godheen jedha. Dhugaan maal inni kaa'es akkanuma giggim jee ija isaa barbarreedhaan niqatee shabootti dabalateetu Sa'idootti heerumee kunoo naa ta'uu didee jedhu waan Sa'idoo irraa argate qabeenya hunda fudhatee deema. Nikaan fataa'ee too hin dadhabiin too harkis buqqis hin jedhin too biyya Arabaa hin deemin too as hin bahetti hin deemin fataa'ee rilaaksii godhee mana akkasii keessa jireenya akkasii keessa basha'ee jiraata abbaate. Sa'idoo makoo jedhee jechuudha. Hin qotu, hin qofforu, hin aramu, hin nagadu. Sa'idoo qabeenya isaa keessa ofii taa'aa jechuudha. Naa mucayyoo sanaa arge yarbi dhugaa godhiifmi. Tumatti jabaate Sa'idootti giggim jette Sa'idoo mana isaayyuu dhaqxee hin galootti maal fida hin fuudha malee. Warri kaanis akkanumatti itti heeruman bara. Warri kaanuu akkanumatti itti heerumanii. Innaa Sumayyaan immoo amma ilillaa jettu Sa'idoo mucaa argatuuf. Ilililililil jettee haa ililchitu. Na Sumayyaan garaa ishee haa kutattu. Sa'idoon gaafa dhugaa dubbachuudhaaf amma dhugaa sanaasaa Sa'idoon osoo ijoollee argatee daa'ima argatee Sumayyaan illee akka duraa sana hin taatu. Akkas duraa sana miilla dhiqadhaati koottaa naqabaa hin jettu. Harka dhiqadhaa koottaa hin jettu namaan. Sa'idoodhaan illee si argee adii argee hin jettu. Si argee gurraacha argeera jettee Sa'idoo barbaachatti deemti. Innaa isheen yeroo hundumaa ijoollee makanaan doorsisti ijoollee limgootee dhoskitee Sa'idootti taphattee jechuudha. Kun amma cubbuudhaas gifiidhaas Sa'idoon garuu osoo dhuguma jabaatee ilmaan rabbiyyuu kennee fi kan egaa waaqan namaa kennalleeti nama miti. Maybe namni fedhuu danda'a barbaadullee danda'a. Yeroo fedhetti yeroo barbaadettis argachuu dhiisuu danda'a. Inni kaan morma fedhettis ni argata. Kennaadha waan ta'eef carraadhas waan ta'eef Sa'idooma rabbumti gargaaree ilmaan kana kenneefi ofuma isaayyuu hin tasgabbaa'a. Ofuma isaayyuu of qusata.
Amma maal ta'a ilmaanitu argate gara ilmaan isaatti yaadni isaa deema. Daa'imman kana guddisuutti gattaa waa isaanii sammuunsaa waa ijoollee kanaa biizii ta'a malee akka duraa olii gadi hin fiigu. Maaliif walakkaa ta'a maal ijoollee isaa warra achittis walakkaa yaada warra asittis walakkaa yaada waan ta'eef akka dura bahee hin fiigu. Akka dura naqabaa jedhee xirrig hin jedhu jechuudha. Sumayyaan illee yeroo sana maal taati? Hin tasgabboofti. Sayidoon irraa hafee miti teessee yaaddee itti mul'ata. Hir'inni itti dhaga'ama. Karaa wayii qaawwatti argama. Qaawwa itti dhaga'ama. Innis karaa Sayidoo jechuudha. Yeroo sana egaa Sayid barbaacha itti teessisanii jedhannaa hawwiin immoo oguma yoo cimtee ogumayyuu yoo baqa intinii taate mucaa deessiif jechuudha Sayidoodha. Sayidoo gam gootee qabu barbaannaan gatteessuu barbaannaan Sayidoo kana ilmaan kana dhiisi hinuma walawwalte jechuudha. Addaan illee hin kuttu. Humaan fayyadamtu jechuudha. Addaan hin kuttu jechuun humaan fayyadamtu jechuudha. Yeroo baay'ee namni hin fayyadamaa yookaas immoo meebis immoo uumamummaanis adda jalaa cituu danda'a. Kun egaa akka namni fayyadamus jira. Namni akkanumaan jalaa didus jira. Garuu rabbi isheedhaa kennu ammas itti deessee walumatti deddeesseeti Sayidoodha. Baqa Sayidoon illee gab jedhee ta'a hin boqata jiruu isaa jiraata nadhoomarraa hafa baqa nadheen faana hin deemu tokko qabatee yoo hin fudhate illee dabalee fuudhee taa'a malee nadheen ishee kana faanas ishee sana faanas waan nama jibbisiisu waan nama dabbaru Sumayyaan baay'ee jibbiti kan yeroo nama sana faana kana faana sana faana jedhee dhufee viidiyoo hojjetu illee baay'ee ishee jibbisiisa. Kanaaf namni tokko immoo koostar jedhee yoo fuudhe ishuma faana haa hojjetatu ishuma faana olii gadi yoo deddeemillee rakkoo hin qabu jechuudha. Kanaafiyyuu gaa amma Sumayyaa bakka raftee dammaskuuf natti fakkaata kan isaanii ulfa jedhanii dhufanii malee akka kottillee natti hin fakkaanne akka kotti natti hin fakkaanne maalamuu makee boombii dhoose moo ulfii amma kana ga'uusaa dhufe qaniima 3-7 keessatti bum jedha akka voolkaanoo dha'amu hin gadda duwwaadha garaan duwwaa yeroo darbe ji'a keessa jaa'uun na Sumayyaa naasisuufidha. Sumayyaan rafee jira natti fakkaata dammaskuuf dudubbachiisuu fi akka isheen olii gadi immoo fiffiigdu akka isheen jejjettuuf natti fakkaata. Kan isaan akkas godhanii fidanii isiniin jedha malee illee akka kottu ulfallee natti hin fakkaatu garuu too rabbi godheefi too dhuguma isaa ta'eefi tuma dhuguma deessee tuma dhuguma garaatti baattee annaan gammada Sayidoodhaan gammada maaliif qalbiin isaan tasgabbaa nagaa argata ijoollee jedhee olii gaffiigu ijoollee amma godhatu. Yaadni isaallee amma tokko manatti gara manaatti hiramachuudha olii gadi deemurra. Na kanadhaan illee kanan isaa hawwu kana nagaa argatee daa'imman isaa faana mana isaa faana nagaa argatee akka inni jiraatu ni barbaada. Baay'ee gaa'ela keessa yeroo tokko waan tokko seenee lolli wayii seenee gadi ba'e baay'ee rakkisaadha iddootti deebisuuf tasgabbeessuudhaaf. Baay'ee tokko rakkisaadha siniin jedha. Anyways nagaa buusuun siniin jedha gaa waan isaan gargaaru.